Mahmuudaan tuulaadha tamam. Tamam. Wal gadi. Wallah sitti ni akkas an Wal jechuun gadi dhagaye. dhiif. Ibsaan dhabame atis ni dhabamta malee. Zor baruski bakka ibsaan jiru Abdii. barbaanna daa'ima tana laal. Mucaa Mubaarak. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kabajamtoota hordoftoota daawwattoota keenya, akkam nagaa jirtu isiniin jenna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtu? Baga jiraattan daawwattoonni. Egaa kabajamtoota hordoftoota daawwattoota keenya, akkuma dura waadaa isinii seene kun egaa Abdii qabnee finnee jirra. Kun Abdulqaadir na gargaaree asitti hiinee fuula keessan dura jira. Dachaas illee ka finnu ta'a. Amma immoo akkaataa ibsaa akkamitti harkaa akka ba'e, ibsaan eessa akka jiru waliinuu kan gaafannu ta'a hundi keenyayyuu jechuudha. አብዲን ይሄው ዛሬ ይዞት መጡ። ደቻስን እዛ ቀን መጥቶ አንዴ ጠይቆናል። እሱ ደግሞ አብዲ ደግሞ ዛሬ ነው መጀመሪያ ቤት የመጣው። እስኪ እንዴት እንዳደረገው ወዴት እንደወሰደው ባለቤቴን ይናገር እስኪ። ወዴት አባቱ እንዳስገባው ይናገር ዛሬ። አብዲ ወዴት ነው የወሰድከው ይብሳን? Nu harkaa Abdii. ba'e, nu harkaa maali jechuudha? ተናገር። Kana jechuun ani wanti isin jechuu barbaade akkanatti nama hin gaafatu. Garuu obboleessa kiyya inni illeen wanti ani isa dhabamsiisu tokko hin jiru. Obboleessa kee Dhagaye, odoo ta'e dhagaye. na dhagaye. Illa dhugaa Aabi amma si gaafa naanu dhiisam dubbii dhiisi. Amma Obboleessa kee barbaadtoota daawwattoota. Obboleessa kee odoo ta'e hin dhabamtu Dhagaye, ture. dhagaye. Jechuun ani kabajaa maaliif akkanatti hidhamuun kiyya qulqullummaa kiyya ofitti beeka waan tokko miti. Qulqullummaa kee odoo qabaate Maaliif? kana hin ta'e. Amma mucaan eessa jira nutti hin jiramoo hin du'e? Na Gabaabumatti. ይሄ dhaggeeffatu ብቻ ተናገር። Akkaataan ani ibsaa dhugaadha akka nama tokkotti nuyi ka dura wajjin rakkataa ture dhugama. Wanni horii rakkatte hin jiru, eessa gootan? Dhaggeeffadhaan obsi qabu jechuun wanti si lolchisu tokko hin jiru barati. Eenyu gadi kan nama hiitee nama gaafattu. Ibsaa fuutanii baatama hin baatne. Baane fuune baane. Eessa gattarre? Eessa jira? Ijoollee asirra gattan asiin deebine ilaalle. Dhaggeeffadheenyaati gaafa dura gaafa inni akkasitti rakkatee dhukkubsatu san eessa jirtaati? Lakki hoyitee ni dhufu arraasarratti hin ganne bara akka keessanii baasee. Laa laa eessa Gattaa jirtaati? isin jedhu. Dhagee eessa jirtaati gaafsan? Fuutanii raasarra gattanii biraa deebite deebite ijoollee Raasarratti tan. wanti ni ganne tokko hin jiru. Eessa jirare as baas? Hin jira hin du'e nutti himime. Akkaataa namarraa hubadhuuti. Fakkeenyaaf inni dhugaadha. Mana sheekaa geessina jenneeti. Fuune deemne niini. San irratti immoo konkolaataa keessa. Nama wajjin nyaatta wajjin duyda nyaattan gaa. Haa nyaattan. Maa hin ajjeefne moo maal taate? Eessa jirare? Kaga ammaan galii maatii kanatti hin galii. Laa anaaf fakkeenyaaf waan tokko isaa takkaa guyyaa tokko ija keessa. Ta'i batii kee odoo beekuu baatte. Batii kee maal irratti Maa baatte maal eessa? Wanti ani dheessu tokko illee Ati jiru. dheessinaan si barbaannee bakka ati jirtu funyaan qabnee siinee si binnee. Dhageeffadhu akkaataan ani itti dheessu tokko hin jiru. Sitti fakkaate malee eenyutti fakkaatuu Amma danda'a. gabaabumatti ibsaan eessa Garuu- jira? Ibsaan eessa jira? Bakki inni jiru beeku ani. Daa'imman tananii Bakki inni jiru beeku akkaataa inni nu harkaa itti bahe sitti hima. Akkaataa inni nu harkaa itti bahe sitti hima. Akkamis harkaa bahe? Akka jedhe gaafa Dargaggeessi haasaa ka qotiyyoon iyyuu qacceen iyyitii itti mammaaksa Oromoo. Garuu amman tana ati hanga isii haga inni akkasitti Amman dhukkubsate tanati- yaada fi dhagee yaada fi maaliin cinqiidhaan sammuun isaa weeraramee asitti dhukkubsate eessa jirta? Kaarra na hiituuf. Yaani ijoollee Kaarra amma hiitee ijoollee fakkeenyaaf akka ijoollee tooftaatti raasarra silaananii gattanii bara jechuudha akka ijoollee tooftaatti. raasarra gattanii ijoollee irraa fuutanii baatan odoo mana itti cufattee biraa deemte akka dur cufattutti ni wal'aana jettanii fuutanii. Eewa akka nama tokkotti fuune. Fuuta eessa gootarre? Nuti kan isin gaafachuu jiru. Dhaggeeffadhu akkas yoo akkas barbaadde. Ka jiraa dhabamsiiftan Laa, yoo hin akkas- du'e hin jira jettan. Yoo akkas barbaaddeette an sitti himu dhugaa rabbi dubbachuuf maaliif Jaalattee ni himutu. Wal gadi. Wallah sitti himu akkas an Wal jechuun gadi dhagaye. dhiif. Maaliif Ibsaan dhabame ijoollee atis ni ilaalaa. dhabamta malee na dhagaye. Qulqullummaa isaanii rabbitu namatti beekamiti an ijoollee lamaanii fi isii akkatti cinqamaa jirtuufi malee namoota hawaasa Amma naannoo eessa jira cinqamaa gabaabumatti? jiruufi malee Eessatti an isin akka harkaa ati bahe? godhattu kanaaf Eessa isin harkaa wallahi Eessa kun isin dhimma biraa harkaa keessa nama seensisaa jiru dhugaa rabbi. وين ابويا سري وين ابويا؟ Nama hunda daa'ima Shida, kaaftee shida, wayna daa'imti bu'aa. dhugaa san godhatee hunda amman ta'a. Himi gaa abbaa isaa bakka jiru. Yalla. Abbaa isaa. Abbaa bakka isaa bakka itti awwaaltan fida. Amma bakka ibsaan jiru barbaanna. Dhageetta obboleessi. Nuti bakka ibsaan jiru Abdii. barbaanna daa'ima tana laal. Mucaa ሙባረክ ሽፍት ጊዜ ሽፍታ ሽፍታ አብዲ ሽፍታ ምን እንደምታረግ አብዲ አየህ Akkana. አየህ Argitee? እ? Ati ka jira. ህፃን ልጅ ለዚህ ደረጃ ደረሰብኝ እኮ አብዲ። Mubaarak. Jechuun Abdii. yaani akka ilaalchi keessan akka waan ani isa Ilaalchaa miti. jechuun ajjeesuuf asitti na waan ta'eef. ይጥፋ ብቻ አብዲ ይብሰን ብቻ እዚህ ቤት ከላስ Lubbuun tee baatee ilaalan odoo ibsa. Odoo rabbi si sattaruu baate. ተማም Baay'ee gadda wallah. Ha? Kun gocha gocha isaa gocha keeti malee dhugama fakkeenyaaf daa'imti Abdii. fakkeenyaaf አየህ wallah wallah si dhugaa siin jedha. Amma gattaa. የት ነው የምትሄደው? ቁጭ በል። Laa Amma. Takka Eebiidha wanta akkanaa kun hin barbaachisu. Takka teeti Laa. takka tiyya. Ibsaa bakka jiru baasuu qabda dirqama kee. Kuni Jaalattee hin baasu. ታያለህ አብዲ፣ Zeenaa ijoollee እንጠይቃለን። ijoollee fi jaarraa. ገና ታያለህ አብዲ። Warri irraa waa bade warri irraa waa miidhame aadi dhugaadha akka fedhan naa gochuu danda'an garuu Mee daa'ima tanaan asitti hin dhagamtu baadiyyee jirti. Baabaan kiyya eessa jira? ሽፍት Baabaan kiyya eessa Ani jira? ልጆቹ አንድ ቀን እንኳን ገብተህ አላየሃቸውም። አንድ ቀን እንኳን ገብተህ አላየሃቸውም። አልጠየቃቸውም። አውጥታችሁ ጣላችሁ። በዛውም ኋላ Sari abuya. Dura narraa hubadha. Dura narraa hubadha. Eega narraa hubattee jettanii booda dubbii san jalatti ilaaltanii achi booda waan feetan jechuu dandeettan. Fakkeenyaaf ani harka keessa qaba. Akkamitti harka keessa qaba? Fakkeenyaaf nama dhukkubsatee ani wajjin dararamaa ture. Akkamitti harka keessa qaba? Ani wanta asi dhufuu dideef wanta asi dhufuu dideef dhagaye wanta asi dhufuu dideef Siin jechuu barbaade dhagaye. inni dhabame Dhagaye siifan hima. Nan qabin kaa. Dhagaye siifan hima. Dhagaye. Laa, Naqabin naqabin hin jedhin na dhagaye siin jedhe. Naqabin na dhagaye akkamitti sin qabne nama bakka mucaan jiru baas. Lubbuu namaati. Ilma namaati. Anatu ajjeesu maal anatu Daa'ima baabaan kiyya eessa jechaa jirti bara. anatu dhibamsiise. Garaa si nyaatu. Maa fuutee baatanii. Kalas eega wal maa fuutee baatanii. Nama tokko kan nama si biratti dhukkubsatu tokko akkamitti fuutee hin deemne Yaadni raasaa rakkatu fuutee baatanii hin ga'a. maal jechuudha? Mana ciisuu irra isaa wayyaa bara akka isa amma Jechuun akka nama tokkotti fuudhee deemanii baasarraa hoggaa gabbuunu baasan dura bu'eeti. Tamam ani baasan dura gabbu'ee daddachaa mallaqa haasaba mallaqa kenna yoo jedhu saaba nafticha Fayyaan qabne hin beeytanii namana. Dhagaa hin jedhiniiti. Si'ati maal taata? Eessa jira mucaan Maali ati maali ati jechuun maali? Nama duratti akkatti abuya. Dayactu nama duratti akkatti viidiyoo bantee wanna jechuun akka waan ani ibsaa dhibamsiisee akka waan ibsaa dhabamsiisee tokkotti maal gochuu Hin dhabamsiif. Erga gaafa saniiti. Erga gaafa saniiti. Ni teessi. Ma jettu sanuu jedhiiti. Mucaa bakka jiru qofa nutti himime. Amma si gadhiina sillee gahiina. Hattaan yoo jechuun amma dandeenye. lageetta. Bakki too sanii ka beektu taate. Ni Nu beeka geessi. maal hin beekne ni beeka. Nu geessi. Nu geessi. Hidhaa sirraa hiina. Bakka nuti isuma arguu Jechuun feena. ani amma kabajaa. Dhibamaa ta'ee Kabajaadha malee wanta akkatti nama giddi nama si tokko hin jiru garuu kabajaa Garuu kabaja jaalatteen himtuu bara garuu dhagaa daa'imti kun hima. silaa mataa addaan si facaasa bara osoo sirraa qabuu baate. Jechuun gochi kuni gocha maaliif dhugaadha dubbachuu fi ilmi abbaa barbaadu hin fakkii faana kootu itti natti gammada maaliif ani gochi tokko waan keessa hin jirreef gochi tokko waan keessa hin jirreef Daa'immaa fuutanii baatanii Dhage yaadanii qaama keessa dhaggeeffatu jiru. hima. Natti himi ayyee himime eessa jira? Tamaam ibsaan fakkii akka nama tokkotti fakkii asitti waliin anaaf dachaas rakkataa ture. Dhugaadhaan namatti fakkaachuu danda'a. As deebi'ee asitti illee dhufellee hin gaafanne. Sababni an gaafatuu dhabeef fakkeenyaaf konkolaataa asirraa isa fuunee deemnee yookaan jennu konkolaataa irra korsiifnee erga konkolaataa korsiifnee erga deemnee turre konkolaataan dhaabee jennaan kalaas iddoo geennee waggaa dhaabnee jenne inni nu dura gabbu'e. Ibsaan isin dura gabbu'e. Ibsaan nu dura gabbu'e konkolaataa kafaluu waggaas deebi'u ibsaan immoo karaa gama qaxxaamuree jira. Asfaaltii fiigee Eewwa karaa qaxxaamuree jira. Daandii jechuun qaxxaamuree jira. Achi booda dachaas jala fiiga. Ani immoo iddoo kana inni isatu harkaa ba'a jechuuf yoggaan akka namtichi konkolaataa na qabee jira. Maaliif harkaa si qaba? Kobbeen mallaqa kiisaan qabne moo? Mallaqa harkaa qaba mallaqa. Ilmi nama harkaa ba'uu deemtuun kana dhaala. Dhageeffadhu harkaa kan bade jedhu anillee yoggaa karaa gama qaxxaamuree jiru inni kutee jira as garagalee namtichi abbaa konkolaataatu na qabee jira. Ati mashawara sanii oli nutti qabate. Sanirra kan wal lollee nu fakkeenyaaf mucaan dachaa jala fiigaa taree ani immoo as namtichaa wal yaa'ii goonee askari yommuu tana dhuftee nu qabde. Na qabdee jennaan fakkeenyaaf biyya ambaa keessa jira. An aarii keessa fi rifaatuu inni harkaa bahee yaa wajjin aarii keessa seenee namtichaa walitti fiignee mana hidhaa guyyaa 2 bule. Kana eenyutu ragaa bahuu danda'a? Ati jechuudha. Eewwa. Ati akkasiin jalaaftee deemanii mucaan badee jiraatee dachaasiif faana quba qaba malee Dachaas fuula qaba. ani Fakkeenyaaf quban qabu jechuu keeti. qabu sanirratti. Kun abbaan fedhe fakkeenyaaf sanirraa eega bahee jedhee immoo wanti hanga taa'ee tokko hin jiru. Fakkeenyaaf isaan bira hin dhufu jechuun hin Barbaaddee dhabu. akkasii osoo Barbaacha jira. Akkasii as bakka inni jiru naannoo inni jiru wayi beekta. Naannoo inni jiru eessatti beekanii barbaadaa jira. Yoo fakkeenyaaf dachaas quba qabaate malee iddoo yaa ani iddoo hin dhaqin hin jiru garuu hin beekne kaa iddoo duraan waliin dhaqne. Dachaas argitee gaafatte. Maa baddaree ijoollee tana dhuftee maal laalee achumaan guyyama sanirraa akka dhabama taateef sababni kee. Aywa dhugaadha sun. Isii akkatti boottotan halkanii guyyaa ijee isii dura hin dhaabbadhu jedhee akka waan nuti bachisiifnetti itti fakkaata jedhee asirraa hafe. Sababa kanaaf atileen Garuu immoo isa barbaadaa jira. አብዲ እስከ መቼ ነው እኛም ሸሽተህ የምትኖረው? እስከ መቼ ድረስ ነው ኢብሳን እንደዚህ አርቃችሁ የምታኖረው? እስከ መቼ? ወደ ቦያ. Mubaarak. Mucaa kana harkaa fuudha. Mubaarak. Mucaa kana harkaa Mubaarak fuudha. Abdi. Laa meeshaan taphaa miti beektaa? Laa laa laa. Addaan si baasu yoo ana tokkiyyee taate addaan si baasa yoo. አብዲ Safaata እስከ መቼ ድረስ ነው አብዲ? አባቱ እኮ ነው። Ni beeka naaf gala. አባቱ እኮ ነው Naaf አብዲ። gala. Naaf gala. Jechuun atillee aaruu kan keetillee naaf gala. ዞር ብለህ አየሃቸው? Ni barbaanna. ጠየቅካቸው? አየሃቸው? አንድ ቀን Abbaa barka dhabame. Isin si arguu dhabuuf jettanii. አንድ ቀን ዞር ብላችሁ እኮ Aywa አላያችሁም። aywa. እ? አንተ ነህ ደቻስ እንኳን አንድ ቀን መጥቶ አይቶታል። አያቸው። ተማም Jechuun akkaataa namni አንተ yaadu. በዛም ጠፋህ Laa ጠፋህ laa. ጠፋህ። Akkaataa ayyaadetti isin yaadne dhugaadha. Isinitti fakkaachuu danda'a. Akkam godhanii? تتكلم شابويا بياتو أنت እስከ መቼ Amma sobdee dhugaa እዛ himi. ቀን እናመጣለን። dhugaa አሁን jirtu. ተገኝቷል፣ ነገ ተገኝቷል። ማፊሽ Ani dhugaa biyya kanuma. አብዲ Wanti dubartoo kan jiru hangeessa አብዲ jira. Jechuun hangeessa jira. አብዲ Dubbadhuuti. Dhagahi. Si maal dubbadha fakkii Haqa jiru baas. Gattaa isii haqa jiru. አብዲ ቁጭ በል። Haqa jiru himi. ወዴት ነው የምትሄደው? Gattaa gattaa haqa jiru himi. Haqa jiru nutti himi yalla. Haqni jirtu kanumaan wanti irraa adda Keef keef baay'ee jirtu. Jechuun waliin barbaanna. Dhugaa. Kanaaf hin barbaanna. Haqni hin argamutti. Garuu- በርባና አዱ ገና ፍለጋ ገና Akkam godhanii eessaa fida? Eessaa fida amman tana? Sitti himee fakkeenya. دوروا دوروا أنت أصلا أنتم Tamaam أنتم dawwa. تجيبه Tamaam tamaam. ماشي شلم تجيبه أيوة أنا أجيبه Mee ijoolleen sitti hin dhagamtu. Dhageettiin. Atama dhugaa nuuf himi yoo haga dhugaa nuuf himtutti wanni gasse yookaan haga ibsaan argamutti asillee gadillee sin dhiifnu asumatti dachaa sillee sitti fina dhugaa tokko waan dhugaa jirtu nutti Dhugaa nutti himi. dhugaa nutti dhugaa tokko. Allah rabbitti isinii kakadhee wanta inni irraa beeku tokko hin jiru wanta irraa quba qabu tokko hin jiru. Maaliif akka nama tokkotti hin barbaadu jedhe ka'e deemee fakkeenyaaf isa wal'aaneerne deemne nu harkaa bahee miti anuun guyyaa lamachi mana hidhaa keessa ture. Eenyumtu achi dhufee qaama lolu kun illee dhufee achitti nan gaafanne guyyaa tokko maaliif sababa hidhaaf ta'e Tamam kanaaf wanta inni irraa beeku tokko hin jiru. Wallahi rabbi isii kakadhe hin barbaanne si wajjin. Kalaas wanti bira kanuma dhugaa rabbi. Nuti barbaachan dhabnu bar. Maa manaa fuutanii deemtanii. Jechuun mana fuutanii deemtanii maali? አብዲ አንተ እኮ ነህ እንደዚያ ያልከው። ውስጥ ዞር በሉ እስኪ ዞር በሉ። Zeenab kakka. እሱ ነው እንትን ያልከው እንደዚህ ከቤት አምጥቶ እንደገና ጥሎት Zeenab እ? እንጠይቃለን። ቆይ ቆይ እንጠይቃለን። ዲ- እየጠየቀን ነው። ገና መሰለኝ ብሎ ይናገራል። اشتي أبويا تمام إيه؟ اشتي أبويا تفهم መልስ እንዳትሰጥ አሁንም መልሰህ መልስ